Gadaa nageenyi garaa biyyaa keessa deebi'u. Dura sin duudiin barri nagaa'eedha. Nagaa. Oromoo walii galteedha. Yaamicha abbaa gadaatii kabaja abbaa gadaa fudhatte jedha. Namicha abbaa gadaatu kabaja abbaa gadaa. Gumiin Bokkoo akkana jettee dabarsite. Wabeeki wal beeki jettee jirti. Walii galii jettee jirti. Jaalalli hin deebi'a jettee jirti. Tokkoo adda galti jettee jirti. Ulfinni hin dhufa jettee jirti. Beeltiin baddi jettee jirti. Dhaansi Gumii Bokkoo waan jedhee dhaamate. Waan regaan buqqifate. Barri bara nagayaati. Barri bara waraanaatii moti. Barri bara misoomaati. Barri bara ganni roobeen lakkinye. Barri bara beelti hin jirre. Barri bara duuti hin jirre. Gadaa ayyaana baallii fuudhe qaba. Ayyaana nagayaa baallii fuudhe. Ayyaana misaa baallii fuudhe. Ayyaanni waraanaa keessa hin jiru. Ayyaanni du'aa keessa hin jirtu. Duuti baate biyya keenyaa jedha. Nageenyi nuu deebi'e jedha. Akkuma saniin waaqi mucaa ala jiruun nagayatti fide gara qaasisee abboo siyyaan ilmaan tana gara. Hafuurri abbaa gadaa waan guddoo gara. Hafuurri ruubaa waan guddoo gara. Hafuurri baatuu waan guddoo gara. Hafuurri doorii waan guddoo gara. Hafuurri raabaa waan guddoo gara. Hafuurri kuusaa waan guddoo gara. Hafuurri haadha abbaa waan guddoo gara. Abbo qaalluu isin yaamee gara. Qaalluun galma isin yaamee gara. Nagaan karaa nagaa galaa qajeelaa. Daandiin nagaa yoomiyyuu eessattuu injifataadha waan ta'eef warreen daandii nagaa kanarratti karaa nagaan galan guddaa galateeffachaa warreen hafaniif immoo waamicha ni taasisna. Daandiin nagaa daandiin nagaa yoomiyyuu yoomiyyuu injifataadha. Daandiin nagaa yoomiyyuu injifataadha. Akkuma beekamu yeroo dhiyoos waamicha nagaa daandii nagaa injifataadha jedhuun humna hidhatee maqaa Oromoon bosona jiruuf waamicha nagaa taasifameen kanneen nagaa barbaadaniif miidhamni uummataa isaanitti dhaga'ame qondaaltota isaan himatee kara nagaatti deebi'e guddaa galateeffachaa kanneen bosonatti hafaniif yeroo lammaffaaf guyyaa irraa yeroo itti waamicha taasisnu ta'a. Nageenya hawaasa keessatti tasgabbiif tokkummaa uuma. Kanaaf ammas warri bosonatti haftan karaa nagaan galaa. Oromoon tokkummaan diina isaa qolachuu malee wal salphisuun, wal ajjeesuun, wal saamuuf, diina wal saaxiluun, wal laachuun isaaf hin malu. Oromoo hin baasu.